Ashamaa kafuunee jaalatamtoota kabajamtoota chaanaalii YouTube jalatti kan argamtan akkam jirtu nagaa keessan jirtu baga nagaa keessan taatanii nagaa waaqayyoo lafaa fi bakka jirtanitti isiniif haa ta'u akkam jirtu nagaa keessanii jiruuf jireenyi jajjabaattu akkamii ani nagaa kooti waaqayyoo faageetu waaqayyoon nagaa nuu baay'isee maqaan isaa eebbifamu inni nu gargaara Kiristoosaa ulfaatu egaa waaqayyoo guyyoota nuu dabalee guyyaa kanas immoo walitti deebinee jirra waaqayyo gooftaan inni nu gargaaree eebbifamu isinis lafa jirtanitti waaqayyo isin haa eegu waaqayyo isin wajjin haa ta'u jabaadhaa isiniin jedha. Egaa har'as immoo macaafa qulqulluu keessaa macaafa fakkeenyaa waliin dubbifachaa turreerra. Har'as immoo macaafa fakkeenyaa waliin dubbifanna macaafa fakkeenyaa boqonnaa 29 irraa waliin dubbifanna jechuudha. Hundumti keessanuu macaafa qulqulluu kana dubbifadhaa obboloota koo macaafa qulqulluu keessaa dubbii sagalee waaqayyooti kan walii dubbisnu dubbii walii miti. Waan daandii qajeelaa tokkotti nu geessu waan tokko keessaa argachuu dandeenya waan jireenya keenyaaf gaarii ta'e tokko keessaa argachuu dandeenya. Kanaaf sagalee waaqayyoo qoosaatti ilaaluu hin qabnu. Isa dubbifamee dhaggeeffannu haa dubbifannu isin jechuu barbaada. Akkasuma immoo chaanaalii kiyya sabiskiraayib godhaan jajjabeessaa viidiyoo laayik godhaan aflaalaa maatiinaaf taana jajjabeessaa akkasuma yaada qabdan koomentii irratti naaf kaa'aa isin jechuu barbaada. Waaqayyo isin haa eebbisu eebbifama. Maqaa Yesuusiin waliin dubbifannaa macaafa faarfannaa boqonnaa 29 lakkoofsa 1 irraa kaasnee waliin dubbifanna. Akkas jedha maqaa Yesuusiin. Namni sababii balleessaa isaatiif utuma ifatamu didee mataa jabaatu badiinsa deebii hin qabne dingata isa irraa ni gaha. Qajeelonni yommuu baay'atan namoonni ni gammadu. Warri jalloonni yommuu biyya bulchan garuu namoonni ni gaddu. Namni ogummaa argachuu jaalatu abbaa isaa ni gammachiisa. Namni hidhataa ejjituu ta'e garuu akkasumaan horii isaa bittimsa. Mootiin firdii dhugaa kennu biyya isaa ni jabeessa. Gabbarsuudhaaf kan sassatu garuu biyya isaa ni balleessa. Namni sobee afaan namatti kuulu miila ofii isaatiitti daboo ni tarattara. Namni hamaa irra daddarbaa isaatiin ni xaxama. Namni qajeelaan garuu ni faarfata ni gammadas. Namni qajeelaan hiyyeessaaf ni dhimma. Namni jallaan garuu wanta akkasii kanaaf dhimma hin qabu. Warri gaysoonni mandaratti goolii ni kaasu. Warri ogeessonni garuu dheekkamsa ni dhabamsiisu. Namni ogeessi nama gowwaa wajjin gara yaa'ii yoo dhaqe inni gowwaan takka ni dheekkama takka immoo ni kolfa malee boqonnaa hin qabu. Namoonni dhiiga namaa dhangalaasuu suusa'an nama mudaa hin qabne ni jibbu. Nama yaada qajeelaas ajjeesuu ni barbaadu. Namni gowwaan yaada haarii garaa isaatti hundumaa ni dubbata. Namni ogeessi garuu ni obsa. Of qabaas ni dubbata. Namni biyya bulchu oduu sobaa yoo dhaggeeffate hojjettoonni isaa hundinuu jalloota ni ta'u. Waaqayyo lachuu isaaniif iyyuu hagartuu waan kenneef hiyyeessaa fi inni hiyyeessaa
cunqursu waluma qixadha. Mootiin hiyyeessaaf firdii dhugaa yoo kenne mootummaan isaa bara baraan jabaatee ni dhaabbata. Ijoollee adabaan karaa irraa buusuun gaariidha. Mucaan gadi dhiisitti guddatu garuu haadha isaa leeyyaasisa. Yommuu jalloonni baay'atan irra daddarbaan ni baay'ata. Qajeelonni garuu kufaatii jallootaa ni argu. Ilma kee adabii karaa irra buusi. Inni immoo haara si galfachiisa. Garaas ni ciibsa. Mul'anni hin jiru yoo ta'e sabni gadi dhiisii ni ta'a. Namni seericha eegu garuu hammam haa gammadu. Hojjettoonni waan afaaniin itti himan duwwaadhaan qajeelee karaa irra hin bu'u. Yoo hubate iyyuu nama jalaa hin qabu. Nama dubbii hariifatu irra nama gowwaatu abdii qaba. Namni garbicha isaa mucummaa isaatii jalqabee qananiisu dhuma irratti tuffatamuu ofitti ni fida. Namni dheekkamsa lolaa ni kaasa. Namni haariinis irra daddarbaa ni baay'isa. Of gurguddisuun gadi deebii namatti fida. Kan gadi of deebisu garuu ulfina ni argata. Namni hidhataa hattuu ta'e of ni jibba. Kakatee dhugaa akka bahuuf ni gaafatama. Dhugaa dubbachuuf garuu ija hin jabaatu. Nama sodaachuun kiyyootti nama galcha. Waaqayyoon amanachuun garuu fayyina. Namoonni baay'een bulchaa biyyaatti of mul'isuun ni barbaadu. Firdiin dhugaa garuu Waaqayyo biraa namaaf kennama. Namni qajeelaan nama jallaa ni cigga'a. Namni jallaanis nama yaada qajeelaa ni ceegga'a. Ameen. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 37 lakkoofsa 1 irraa kaastee itti fufnee waliin dubbifanna. Jechi kanatti fufee jiru jecha Haguur ilma Yisihaaq isa nama biyya Masaat. Namni kun Itiliit ufii ukal dubbateera. Inni ani nama hundumaa irraa gowwaadha. Hubannaa nama qabus hin qabu. Ogummaa tokko illee hin barre. Waa'ee isa qulqullaa'aa raawwadhee homaa hin beeku. Eenyutu gara bantii waaqaa dhaqee deebi'ee moo dhufe? Eenyutu qilleensa haboottii isaa keessatti walitti qabe? Eenyutus bishaanitti uffata maree ittise? Eenyutu daarii lafaa hundumaa jabeessee dhaabe? Eenyu maqaan ilma isaas? Beektaa yoo ta'e anatti himi. Dubbiin Waaqayyoo hundinuu dhugaa ta'uun isaa amansiiseera. Inni warra isatti kooluu galan hundumaaf gaachana. Inni akka si hin sobnettis dubbii isaatti waa hin dabaliin jedhe. Yaa Waaqayyo, ani waan laman si kadhadha. Hamman jirutti isaan ana hin dhowwatin. Dubbii waa'ee hin baafnee fi dubbii sobaa anatti fageessi. Soora har'aa borii anaaf kenni malee na hin badhaasin, na hin deeksinis. Ani quufee akkan si hin wallaalletti
waaqayyo eenyu inni akka hani hin jennetti yookis immoo iyyoomee hatee maqaa waaqayyo koo akka hani hin salphifne naaf godhi. Hojjetaan akka si hin arrabsinetti ati immoo rakkinatti akka hin galletti gooftaa isaatti isa hin hamatiin. Abbaa isaanii kan habaaran haadha isaaniis kan hin jajanne jiru. Xurii isaaniitti utuma hin qullaa'oo kan of se'an jiru. Warri waan guddaatti of laalan nyaara isaaniitiinis of tuulan isaan kan mul'isanii jiru. Warri hiyyeessaa nyaatanii lafa irraa balleessuuf warra wanta barbaachisaa dhabanis namoota gidduudhaan badduu baasuudhaaf ilkaan isaanii akka billaa qaramaa ho'aan isaanis akka haduu kan ta'e jiru. Dhulli intaloota warra kaanii jedhanii iyyan lama qabdi. Quufee kan hin jenne wanta saditu jira. Inni arfaffaan immoo nagaha jechuu hin beeku. Isaanis iddoo lafa jalaa gadameessa haadha hin godhatiin hafe. Gadameessa dhala hin godhatiin hafe. Lafa gogaa jidhaa of keessaa hin qabnee fi ibidda ni gaha jedhee hin beeknedha. Nama abbaa isaatti geessuu fi abboommii haadha isaa tuffatu quruun gammoojjii ija isa keessaa habaasu. Fagoos isa haa nyaatu. Fagis isa haa nyaatu. Wanti ana dinqaan saditu jiru. Isa arfaffaa immoo hubachuu iyyuu hin danda'u. Isaanis karaa joobirri qilleensa keessa balali'u. Karaa bofni kattaa irra adeemu. Karaa markabni galaana irra adeemuu fi karaa dargaggeessaa fi dargaggeettiin wal jaalatanidha. Dubartii ejjituun akka ishee nyaattee afaan ishee haxaatte. Ani homaa hin balleessine jetti. Karaa dubartii ejjituu kan akkasitti wanti saditu lafa sochoosa. Isa arfaffaa immoo danda'ee iyyuu hin baatu. Isaanis garbicha mootii taatee gowwaa quufe, hattuu abbaa manaa argatee fi xomboree iddoo giiftii isheetii fudhattudha. Uumamni bifa xilxilloo ta'anii baay'ee immoo ogeeyyii ta'anii afurtuu lafa irra jira. Mixiin uumama dadhabduudha. Garuu nyaata ishee bona walitti ni qabatti. Osoleenis uumama humna hin qabnedha. Garuu kattaa keessatti ni galti. Hawwaannisa mootii hin qabu. Garuu wal gurmeessee ni adeema. Looccuun barruudhaan looti.
garuu keenyan mana moototaa irratti iyyuu ni argamti. Wanti adeemsa tolu sadiitu jira. Inni arfaffaan immoo simboo ulfina isaaf ta'u qabu. Leenci bineensota hundumaa keessaa jabaadha. Wanta hundumaa irras hin deebi'u. Kormaan hindaanqoo fi korbeessi re'ee of bokoksee asii fi achi naanna'uuf mootii maccaa isa of naannessee adeemudha. Gowwoomtee yoo ol of qabde yookiis gara kee keessatti hamaa yoo yaadde afaan kee qabadhu. Aannan raasuun dhadhaa baasa. Jabeessanii furris baachuun nama dhiigsa. Tuttuqanii nama haarsuun lola ni kaasa. Ameen. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Waaqayyo biraa fi jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa. Dogoggoraa yoo jiraate immoo naaf galchaa. Sirreeffachuu qabdu jettanii kan yaaddan yoo jiraate immoo komentii naa barreessaa. Yeroo biraa angolitti deemnitti lafa jirtanitti ayyaanaa fi araara waaqayyoo keessatti eeggamaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Sagalee isaa nu dubbise kan immoo hafuurri waaqayyoo hafuurri qulqulluun eegebsee hunduma keenya haa barsiisu. Isinis jabaadhaa dubbifadhaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Eebbifamaa. Nagaa fayyaa ta'aa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Nagaa ta'aa. Shalom.